Bari. Pula. Haqatu iddoo dhabe dhugaatu awwaalame sobni dhugaa haguuge dacheen sobaan faalame adiitu gurraachate barruutu bifa dhabe sombi cinaacha ta'e kormatu gaafa cabe adda baasuu dadhabne bitaa fi mirga lafaa quxisuun safuu cabsee dhiita ilmoo hangafaa nama moo maal komanna yeroo korbeessi walaa korma loluuf booratu saani hoo ama seenu yeroo sangaan daalache waatii dhaluuf foolatu maal si goone yaadache maal si goone yaa namaa badii isaatiin ala xiqqaammaa dararama guddaammaaf abaaramaa gaara jaarraa fulakkaa dhiibnee ofirraa kaasne takkaan nutti deebistaa yoo duunee sirraa dhumne bineensota bosonaa fuutee laga ceesiftaa kophaa kee jiraachuu fi akka kophaa dhalatte moo qabeenya Oromoo fuutee ormaaf gumaachuu fi akka kalee baratte baraan barruu agarra gadda dachaa gaddina dukkana keessaa baanee yoomiin ifa argina bari'ee osoo jennu dukkanaan haguugamnee diinaaf fira wallaallee alagaan hacuucamne ol adeemaan Oromoo baraan karaatti hafa waan dubbannu wallaalle mee dubbadhu yaa lafa ati waan nyaattu dhabdee goota Oromoo nyaattaa maal si goone yaadachee maaliif garaa jabaatta dubbadhu mee yaadachee sagalee kee ol kaasii nama amannu dhabne mee atumti nutti midharaaf dhugaadda baasii bineensa safuu cabsee nama nyaatuyyuu baatta nama akka namaatti siif yaadu maaliif nyaatta goonni du'a hin jilu ga'ee maaf nuun hin jettu duuti ilmaan Oromoo dachee maaf sin marartu erga dhaladhee kaasee sagalee keen dhageenye waan dubbattuun agarre lafeen haqaaf caccabee sabni koo dhugaa dhabe dachee maaf sin mararre gola keessa naanna'ee badii barbaadee dhabe dhiigni barumaan dhiiga daandii Oromoon dhiigaaf lafee isaatti gumaachee alagaa turra fiiga dachee kana maal jenna waan dubbannu wallaalle gaaf dhugaa sobaan marree dhugaa jiraa awwaalle maalimna maal dubbanna gaaf seenaan nu gaafate kun badii malee hidhaan kun du'aan obbaafate maal si goone yaadachee jireenya du'aan qixaan gayoomii jiraanna silaa ormaafuu taata osoo biyyeen nu nyaanne yoom qonnee sirraa nyaanna mee maal dubbatta jedhee ansuma dhageeffadha ganamaa fi galgala lafee goota meeqaati kan ukkaamamee ciisu dachee garaa kee jala gurra kootun dhagayu moo dachee dhugaa Oromoo maaliif natti nasaastu goota guyyaasaa malee hanqisa karaatti hafe yookiin boollaa maan baastu lama dhabduun goota dhaloota seenaa baatuuf qoreef gufuu buqqisee akka furmaatan laanne dhiigni dhiiga isaaf dhiige yookiin dhugaan arganne yookiin ofiin jiraanne dhalachuutu badiidhaa moo maaliif boqoo cabne yeroo tokko waa lama maaf dhugaaf goota dhabne si komadhee si dhiisa moo fala sirraa eega dubbadhume yaadachee akka calliseen teenne harmeetu dhiiga booya situu goota biqilche miidhama saba isaatiif goonni guyyaa fi guyyaan kan dhiiga isaa gumaachu kabaja eenyummaatiif bilisummaa fi malee hin jibbine jiraachuu namarraa eegnee dhabne kan nuuf gadduuf rifatu seerri uumaa dabeera dachee dubbadhu atu dhiigni ilmaan Oromoo osoo dhugaaf lola'u osoo akka beenzilaa lafeen gootaa boba'u raajiidha kan baranaa lukatu harka dhiqe akkamiin akkas ta'ee dharri dhugaa miliqe dhugaan sobaan laaqamee gaafa golatti hafu maal gumaachinee deemna dhaloota boodaan dhufu diinni safuu hin beekne nu wallaalchiste safuu
qarri maaf doomaa ta'ee doomaan qara waraane dhugaan maaf dhugaa dhabee dharri dhugaarra aane lafeef dhiiga oromoo jige irra dhaabadhee nama gaafadhu dhabnaan dachee duudaa gaafadhe hanga lubbuudhaan jiru yoomuu dhugaa barbaada dus dhugaa uffadhee jiraadhus dhugaaf yaada hanga fedhes yoo ture dhadhaa fi dhaman dhaba waan nan itittuu raase hin shakku gaafa tokko dubbachuun isaan oolu dhugaan kun afaan baase